ciicoo una abbaa warraa keessummaa kabajaatii fi kadhiyaatu jechuudha. Namni marti hodhu jechuudha. Yoo heerumtu siiqqoo tanallee akkanatti lafan keessu. Meeshaa aadaa Gujii addaa kan ta'e argineerra maarraa kan hojjetamuuf iddoo argama isaanii gaafatiisaaf as jirra nu wajjin tura. Meeshaa aadaa kuni maarraa kan hojjetamu xiqqoo isaa ibsite. Meeshaa aadaa kuni fakkeenyaaf amma isuma harka qabu kanarraa fudhannuuti. Kuni duraanii buqqee jedhanii buqqee sarraanii gogaa irra godhanii asirraan ammoo hiddoo fi sutaa hodhanii akkanatti bareechanii gaafa durri heerumtuu fi qeccisoo jedhanii qopheessan. Akkaataa kanaan kan jiru kuni qeccisoo jedhama. Akkasuma ammas isuma kana haa jalqabnuuti laalluuti. Kunis ciicoo jedhama. Ciicoo una abbaa warraa yeroo keessummaan kabajaa dhufan kan isaan ittiin keessummaa sanii fi haati manaa ittiin aanan akkaataa kanaa itti naqanii akkanatti kan dhiyeessan. Akkanatti kan dhiyeessan keessummaa kabajaatii fi kan dhiyaatu jechuudha. Inni immoo ciicoo jedhama. Inni gadi ka'ee haga asittu harkumaan hujama. Harkaan dubartooti Gujii bareechanii akkanatti kunoo asirraa kaasanii akkuma deemanii kana deemaa dhufanii hodhanii fixanii jechuudha. Inni ciicoo jedhama. Hin jira ammas ka guyyaa heerumaatii fi oolu. Injira. Kun gareeroo jedhama. Kun immoo dubri yeroo heerumtutti gareeroo mijuu jedhanii akkaataa kanatti kunu innis asiin gogaa loonii irraanii asiin gurroo fi iddoon sutaan hin jira. Kana sutaaf gurroon jiraachuu qofaa miti dabalataan jechuudha. Muuyaan yookiin beekumsi sun keessatti nama beeku hodha, namni marti hodhu jechuudha. Kanaafuu inni kun gareeroo jedhama. Gareeroo yeroo itti heeruman gareeroo mijuu jechuudha. Isa kana ammas kuni shaaficha jedhanii buna qaleefa yeroo gara namaa dhaqan qabatanii kan ittiin deeman. Wantoota akkanaa kana nuti amma gurgurtaaf dhiyeessineerra warri ifi beekanii hojjannellee dhufanii haa fayyadaman nuti. Aadaan kun aadaa bareedaa hafuun qabu jenneeti. Kun immoo horii mukarraa asiin mukarraa hojjama. Kun immoo akkuma kana gubbaa isaatti dabalame kunin godhama. Cuukkoo, marqa, laaqaa, nyaata garaagaraa nyaata keessummaa kabajaatiin fudhatan nyaata kana itti kennan jechuudha. Inni kun qorii mukarraa hojjamu ka aadaa Gujiiti. Isa kana ammas deebine isa kanallee akkanuma qoriin kun immoo buna qaleef akkasitti bareechanii hojjanii akkanatti bunatti qalanii ka'anii akkana keessa fuudha. Akkana nyaatan kun akkana. Kun qorii buna qaleeti. Akkana jedhanii. Kun ciicoo jedhama. Kun immoo saapha. Kun saapha gogaa loonii irraa hojjetama. Kun elellaan jedhama. Kun seesa garagaraati. Akkanatti bareechanii hojjanne. Kun akkana maqaa irra godhanii kun akkana goonee gurguraniiti ila. Kun odaayeedha malaan odaayeedha. Sun immoo bokkuu jedhama. Bokkuu kabbaa gadaati. Akkana jedha. Kun kadhee sana duratti yoo heerumtu. Durri yeroo heerumtu. Gareeroo amma hin jedhe sanii akkana baatan akkana godhanii. Gareeroo saniini akkana baatan nuti kireessuullee dandeenya. Ammallee immoo kireessuu gurguruu. Aadaan kun hafin jenneeti waan kana amma itti yaadnee nuti akkanatti ila akkana godhatanii akkana eegii godhaneen duubatti akkana kun akkana baatanii anduwaa
akkana ba'attee durri yoo heerumtu jechuudha. Akkana ba'attee kana kun akka kanaan ba'atanii akkana gimijuu tana ba'atte akkana qabatte intalti yoo heerumaa jiraatte kun siiqqoo fi yoona qabatte kaate heerum yoo heerumtu siiqqoo tana akkanatti lafan keettu siiqqoon tunile waan qabatamuuf qaba akka kanaan ba'atanii akkanaan heerumani kun caasaa yookiin manoo jedhan manoo jedhani qayya wayaa ijoollee faa yeroo dhiqanii saamuna qofaan udda qayya garaagaraa godhanii as jala yoo keene itti marani jechuudha. Akkasuma qayya okolee muduunuu kunila buna qaleetti nyaatan amma muduunuu kana buna qalee akkanatti nyaatan buna qalee keessa nyaatan jechuudha. Kana fakkaata kunis hoko amma haadhoti shiifaa akwat hin ta'u aadaa mata shiifaan akwatan hin duudaa yeroo fudhataa wanni sun immoo seera akka hin bilchaanne dhooggaa sammalee billaan sulle jalaa duudaa kanaafuu hokko kana akwatan akkana godhane akkana gootee bareedde akkanatti akoottee waan bacaatti hojjetan jechuudha. Kun hokkoo jedhama mukarraa hojjetama innis mooyyee wantoota isin argitan kun kana fakkaatanii manni keenya. Iddoon ishii isinitti argamtan eessa? Iddoon nuti itti argannu magaala Bulee Horaa ganda Bulee Qanyaa naannoo Gooroo Guddinaa yookiin Gulantaa Pilaazaa jiddugala gabayaa jechuudha. Jiddugala gabaa achitti argamna. Lakkoofsi nuti keessatti argamnu lakkoofsa 18 akkuma kan miseensa yookiin maamila kennaanii koottaa uleen hin jira uffati hin jira warra dhiiraatiifis qopheessineerra yoo jennu namni tokko waa ilaan dhagge malee itti amanu waan ta'eef kuno isa kanaadha. Ulee yoo jennu immoo kuno isa sanidha garas hin jira isa kanaadha. Wanti dhabamee homaa hin jiru. Koottaa nyaata nyaatas ni qopheessina nyaata aadaa cuukkoo marqa laaqaa fi koofaa gafummaa wantoota garaagara nyaata aadaa lakkoofsi isaa ka hedduu ta'e ka baay'atan hin qopheessina. Koottaa anaa dhufu jedhaa waliin haa hojjennu galatooma.